Walaqad ra'a an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam an-naara. Halkan san Rasuulli Rabbii fi laylatil Israa'i wal Mi'raaj. Halkan laylatil Israa'i wal Mi'raaj ra'aa jahannama wa ra'aa al-jahiim wa saqar. Jahannamiin, saqariin, jahiimiin arganii jiran Rasuulli Rabbii. Jahannamiin, ibidda jahannam. Warroota jahannamiin seenuu deemu, warroota jahannam keessatti bilchaataa jiran gosa hedduu argan. San keessaa ka jalqabaa alladhiina ya'kuluuna luhuuma albashar wa yaqa'uuna fi a'raadihim, nama hamiidhaan, kutteedhaan, feffeetee lubbuutiin foon banii Aadam nyaatan, ilkaaniin osoo hin tahin arrabaan gurra namaa, irdii namaa, kabaja namaa, safuu namaa cabsanii keessa seenan. Halkan san Rasuulli Rabbii bifa nama sodaachisuun arganii jiran, nagaaf rahmanni irra haa jiraatu. وقد قال صلى الله عليه وسلم: ليلة أسري بي مررت بقوم لهم أظفار من نحاس يخمشون وجوههم وصدورهم، فقلت لجبريل: من هؤلاء يا جبريل؟ فقال: يا محمد، هؤلاء قوم يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم. Gaafa gara samiinaan deemame ummata tokko bira dabre, ummata qeensi yookiin kotteen isaanii sibiila cifarraa hojjetame, kan sibiila kottee isaaniitti godhame kana fuulaa fi qoma ofii gadi tarsaasan, of gadi ciran. Ra'aytuhum, argee rifadhe. Faqultu lijibriil, jibriil, yaa Jibriil, man haa'ulaa, eenyu jarri kun yaa Jibriil? Yaa Muhammad, haa'ulaa, jarri kun qawmun ya'kuluuna luhuuma annaas, ummata foon namaa nyaatu, wayaqacuuna fi a'raadihim, hamiidhaan iccitii namaa, gatii namaa, safuu namaa keessa bu'anii arrabaan nama laaqu. Jazaan isaanii ofuma of nyaatan waan ta'eef, obboleessi lubbuu keeti. Kanaaf waan obboleessa kee duniyatti nyaatteef, maqaa isaa, iccitii isaa, gatii isaa nyaatteef jecha har'a ofuma keetii of nyaatta jechuudha. Jazaa'an wifaaqaa, galata hojii wal madaaluun dhahee Rabbi jalla jalaaluhu. Kana arganan. Lammaffaa warra jahannam keessaa ka Rasuulli Rabbii argan ummata ribaa nyaatu. Ra'aytu rajulan yasbahu fi nahrin min dam. Namticha laga dhiigaa keessa daaku arge jedhan Rasuulli Rabbi. Laga dhiiga yaa'u ka keessa daaku. Kana wajjin wayulqamu hajara. Dhakaa afaanitti darbanii dhakaa liqimsu. Ka inni keessa daaku laga yookiin sulula dhiigaa keessa daaku arge. Yaa Jibriil, ma haadha? Eenyu kun? Ma akkana ta'e jedhee gaafannaan, faqaala haa'ulaa'i qawmun ya'kuluuna ribaa. Jarri kun ummata duniyaa gubbatti dhala nyaatan. Zulmiin qabeenya miskiinaa kophaa ofiitti hammaaranii liqimsan, ummata ribaa yookiin dhala nyaatu dharaan jechuudha jedhe. Kanas arganii bira dabran jahannamiin keessatti Rasuulli Rabbi. Ammas ummata tokko argan. Halkan san jedhan Nabi Muhammad: Ra'aytu unaasan, ummata tokko arge jedhan Nabi Muhammad. Kan magaazii sibiila irraa hojjetameen hidhiin isaanii jalaa gubbaan gadi tarsaafamu, gadi boccoqamu arge jedhan. Yaa Jibriil, jarri kun maal ta'anii kana mudatan jennaan, yaa Muhammad, jarri kun khuxabaa'u ummatik. Kuni ummata warra da'waa godhu, warra namatti waa himu, ka garuu waan namatti himu sanitti hin hojjanne, ka ummata keetirraa ta'an sani yaa Muhammad. الذين يأمرون الناس بالبر وينسون أنفسهم. Warra waan gaarii fi khayrii toltuu waan bareedatti amba ajajee orma ajajee ofii biraa hafu, waan ummata irraa dhorku san ofii laaqu, ofii hojjetu, jazaan isaanii kana ta'e yaa Muhammad. رأى النبي صلى الله عليه وسلم أشياء كثيرة ورهيبة، وأنما صداتشيسو وأنما قدسيسو. هل كان جهنم إن كيس دعوتني جهنم كيس بيان.